naannoo Tigraay godina kibbadhiyaa keessa ka jirtu magaalaa Maykadraa keessatti namoonni dhibbaan lakkaa'aman haala suukanneessaan ajjeefamuu fi reeffi isaanii argamu Amnesty International gabaasee jira. Ajjechaan kun onkololeessa 30 bara 2013 dhiyaarratti raawwatamuusaaf ragaa qaba jedha. Namoota nagaa duula waraanaa keessatti hin hirmaanne ajjeesuun yakka waraanaan nama gaafachiisaas jedhe Amnestiin. Gabaasa kana Xiyoon Girmaatu qindeesse Tuujubee dhiyeesse. Daayireektarri ba'aaf kibba Afrikaa kan dhaabichaa Diproos Mucheenaa waraansa geggeeffamaa jiru waliin hidhata tokko illee kan hin qabaanne hojjettoota guyyaa namoota fakkaataniif siviiloota lakkoofsi isaanii hedduu ta'e ajjeefamuu isaanii mirkaneessaniirraa jedhan. Kun yeroo ammaa Tigraay keessaa quunnamtiin addaan waan citeef amma baruu kan hin dandeenye haala gochisuu kanneessaa kanaa kan nu ibsuu danda'u yeroon gaafa ga'u qofa jedhan. Dhaabbatichi mala yeroo rakkoo waatti mirkaneeffatu mala suraalee dijitaalii fi suraalee saatalaayitii gargaaramuudhaan qorannaa geggeesseen viidiyoowwan suukanneessaa reeffi gatamee fi sireerra kaa'ameef suraaleen guyyaa tuqame kana Maykadra keessatti kaafamuu isaanii mirkaneessuusaa beeksise. Amnestiitti qorataa dhimmootii mirga namaa gaanfa Afrikaa kan ta'an obbo Fissaa Taklee suraalee kanatti dabalee dhimmootii kana kan ibsan namoota ijaan argan dubbisuu isaanii raadiyoo sagalee Ameerikaaf ibsaniiru. Yeroo sanatti reeffa namootaa kanneen walitti qabaniif namoota madaa'an adda baasuudhaan hospitaalatti kanneen deddeebisaa turan dubbisnee jirraa ka jedhan obbo Fissaan fixiinsi sun kan raawwatame lammiiwwan nagaa waraansa keessatti hin hirmaanne irratti jedhan. Magaalaa Maykadraa utuu hin ga'in ka jiruuf bakka Lugdiif Balaat jedhamu lolatu ture. Achittis humnootiin mootummaa federaalaa waan itti cimaniif humnootiin addaa Tigraayiif milishoonni naannoo baqachuu isaaniitu beekama ture. Halkan garuu magaalatti marsanii buluu isaaniiti kanneen ijaan argan kan dubbatan. Ganama gara magaalaa innaa dhaqan reeffa namootaa mallattoo qaamni isaanii reebamuu irraa argamu hedduu arguu isaaniif walitti qabuu isaanii nutti himan. Reeffkawwan hedduun kan argaman walakkeessa magaalaa Maykadraa naannoo baankii daldalaatti. Kaan immoo daandii Maykadraa irraa gara Humaraatti geessu irratti argamuu nutti himan. Nutis mala qorannaa suraa kan ofii keenyaan kan mirkaneessine suraalee viidiyoowwan naannoo sanaa ta'uu mirkaneessineerra. Lakkoofsi isaa kan adda addaatu himama. Namoonni nuti haasofsiisne kan ofii lakkaa'an nutti himan sanaa ol akka ta'etu ibsamaa jira. Dhibbaan kan lakkaa'amu jedhameera. Miidiyaan naannoo Amaaraa akka ibsetti gara namoota 500 ta'u. Garuu rakkoo quunnamtii jiruurraan bilbilliif intarneetiin waan jiraanneef mootummaas ta'e jiraattota naannoo biraa ragaa wayyaawaa argachuu hin dandeenye. Kanaaf lakkoofsicha mootummaan qulqulleessuu qabaadha kan nuti jennu jedhan. Namoonni ijaan argan kanneen raayyaa ittisaa waliin ta'uudhaan reefka sana walitti qabuu fi kanneen madaa'an mana yaalaatti geessan Amnestiif akka ibsanitti reefkawwan daandii irra turan walitti qabuu jalqabuu dura namoota madaa'an hospitaalota dhihoo jiran gara Abrahaa jiraaf hospitaala Gondaritti akka geessan godhaniiru. Dhumarrattis fixiinsa kanaafis Amnestiin kallattiin eenyutti gaafatama akka fudhatu adda baafachuu akka hin dandeenye ibsee garuu kanneen ragaa ba'an irraa ragaa argateen gocha sana kan raawwatan humnootii wahaatiif amanamoo ta'an ta'uu isaanii tuqee jira. Kanneen fixiinsa sanarraa hafan kan itti himan tuquudhaan namoonni sadii Amnestiif akka himanitti haleellaa sana kan raawwatan humnootii addaa Tigraayiif miseensota wahaat ta'uu tuqaniiru. VOA'n kan haasofsiise ittaanaatti gaafatamaan waajjira kominikeeshinii naannoo Tigraay obbo Haddush immoo uummata Tigraay irratti fixiinsa sanyii raawwatamu itti fufuuf oduu kijibaa ta'e jedhee odeeffamedha jedhan. Humni addaa naannoo Tigraay aadaa gosa irratti hundaa'ee haleellaa raawwatuun qabu. Kun aadaa isaaniiti jedhan. Jeneraalota gadamoo ja'an dabalate kanneen afaan Tigree dubbatan jechuudhaan uummata irratti labsii fixiinsa sanyii labsan jechuun deebii kennan. Tigraay keessaa dhalattoonni gosa biraa nagaadhaan jiraataa jiru jedhaniiru. Bakka bu'aa Amnestii kataan obbo Fissaan sababa tajaajila bilbilaaf intarneetiin hin argamneef ragaa argachuun rakkisaa ta'uu ibsanii haa ta'u malee naannoo namoonni kun du'aniitti argamanitti hamma raayyaan ittisa biyyaa seenutti magaalaa Maykadraa to'annaa humnoota addaa naannoo Tigraay yookaan Iwahaatiin hoogganamaniif milishaa naannoo jala turuun beekamaadha jedhan. Amnestii Internaashinaalitti daayireektarri bahaaf kibba Afrikaa Kipros Mucheenaa mootummaan Itiyoophiyaa haleellaa lammiiwwan nagaa irratti raawwatame kana mul'inatti qaama walaba ta'een dammaqinaaf hatattamaan qorannaan akka geggeessamu godhe kanneen yakka kana raawwatan battala murtiitti dhiyeessuu qabaa jedhan. Ittaan sun ergaa dabarsaniinis hoogganoonni Iwahaatiif itti gaafatamtoonni lammiiwwan nagaa irratti haleellaan raawwatamu akka seera waraana sadarkaa addunyaatti dhorkaa ta'uusaaf yakka adabsiisu ta'uusaa humnooti nagaa eegdotaaf deeggartoota isaaniif
ifa gochuu qabu jedhan. Obbo Fissaa Taklee kana innaa ibsan. ሰላማዊ ነዋሪዎች ናቸው እና በምንም መልኩ ለሚደረገው ጦርነት የሚያበረክቱት አስተዋጽኦ የለም። ከነን ኩን ጅራቶ ተነጋር ከናፍ ቢፈከሚኑ ወራን ሰገገፈሙፍ ጉማች ሳንከነን እንጅሩ ሱንሞ የከሰረርካ አዱኛት ከናፍ ነሞተ ነጋራት ተሌላ አስተይ አጀቸራዎቹን እንደንዳሙ ወሪገልተ ጄኔቫ ኢትዮጵያንስ መልተይ ሲቴቲ ዮም መልተይ ሲነዩ ሴራ ሰደርካ አዱኛት ቢዮታ መልተይ ሲነይ ረትዩ ሆጂራኒ ኦላ ከናፍ ከንደን ከራ ከሰጥን ማታን ከነበይኩ ቀቡ ጀራን ትግራይ ከሳ ጀቀመጅሩ ከሰጥ ከንደን ርማታን ቃሙቲን ምርትኑ ሴረምርገነማ አዱኛ ከበጁን ከነራ ኤገሙ ተኡ ዳበትጭ ያደጭ ሴራ እንደጫላሞ ነገንጅ ሲቪሎታ ኤገሙን ምርከናው ቀባ ጀዴራ ትደበሉዳንስ እና ወሪት ቡኢንስ ጅራቱት ሃለ ምርገነማ ኤገንግጌ ፈሙሳፊ ሲቪሎታ ረሚዳን ገኡ ዲሱ አከምርከኔ ሰሙፍ ሞቱማን ተጃጀለ ብልብላፍ ኢንተርኔቲ በከት ዴቢሱ ቀባ ጀዴ ጅራ አምነስቲን ቡልቲሰና ኖሮሚያ በከገራ ገራቲ አደብልሱማ ኡመተ ትግራይ ሞርሙን ሂሪሪ ገጌ ፈሜራ ሂሪሪ ኩን መጋለቶ ኦሮሚያ ኩዳፍሪፍ አናሌ ጎዲኖታ ኩዳፍር ከሰት ታሲፈሙን ሞቱማን ናኖ ኦሮሚያ በክሴ ጅራ ሙክታር ጀማል ገባሰ ቀባ ሂሪሪ ደገርሳ ናኖ ኦሮሚያ በከገራ ገራቲ ታስፈማቲን እንጅሩ ጉያ ከለሳ ካን ኤገለ የቶ መጋል ጅማ ጎድን ኢሉባቦር ደበለቴ በከሙራሰቲ ቱሬ ከሌሰ ከንተይ ሀርደ ሄዱሚናን ኩታሌን ኦሮሚያ ጎድኖታፊ መጋሎኒ ሂሪረ ከነቲ ከመከመን ዮተው ደገርሳ ራያን ኢትሰብያ ፌዴራላ ተርካንፊ ናኖ ትግራይ ረቲ ፉረቴ ቱምሱዳፍ ባሃሜ ጀደኒት ኒንጅሩ ሂሪሮኒ ኩኒን ሌጉያ አርዳ መጋሎተ አዳማ ብሾፍቱ ሞጆ ለገጣፎ ለገዳዲ ሱሉልታ ሆሎታ ቡራዩ ሰበታ ባሌሮቤ ነቀምቴ ፒከኔን ቢሮቲቲ ሄዱ ሚናን ካንታስ ፈመዮተው ነምኒ ሰበታራ ራዲዮን ሰገለ አሜሪካ ዱቢሴ ኦቦ ታደሰ ወርቁ አከስ ጀለኒ ጅሩ ግራቶኒ መጋረ ሰበታ ሃለሁ አቴኒቪ ለብቤ ሳትራ ቀርሺሳ ኬኑዳን ሳንጎታ ኬኑዳን አከሱማስ ኢግኒፎ ራያ ኢትሰብያኮ ትብጀቹዳን ኢጋር ጆሙዳን ሃለሁ አቴን ሰገንታን ጉያ አራ ሃለከናን መጋለ ኬኒ ኪስትራ ወተሜ ጅራይተ ቢሮን ዲሞቶ ኮሙኒኬሽን ኦሮሚያ አከኢብሴቲ ጎዲኖተ ኩዳፍሪፊ መጋሎተ ናኖ ኦሮሚያ ኩዳፍሩ ገመብራ ከሰቲ ሂሪሪ ኩንታስ ፈሙዱ በተመት ንንጅራ ሂሪረ መጋላ ለገዳዲ ለገጣፎቲቲ ታስ ፈመረቲ ህርማተን አዴ አልማዝ ክባቱ ዋና ራኤ ገሙሁንዳዩ ነንጉማቸ ጀዱ ሂሪረ ከነረቲ አባነ ዋና ራበርባደም ደሜ በከ ጀርጅረንቲ ኦቦሎታ ኮቲሲ ኢልሞሌ ካንኮ ቡከቂ ናጀራዳ አባቴን ቢሻንት ቀቡ በርባዴተን ያደከን ከናቱረ ይሰራት ደበሉ ዳኒሞ አካታ በርባጭ ቱማ ሳቲን ወነ በርባደም ሁንደ ኢናሞ ቱማ ዳበቹዳ ኦፒተው ከ ሂሪራታስ ፈሚከነ ሐዋስኒ ከከኡም ሰመታ ሳቲን ታሰ ከንጀረን አሞ ኢትጋበተማ ቡልቺን ሳፊ ነገና መጋላ ዱከሚ ሂሪራከነ ከሰቲ ገሄን ሞቱማ ቱምሰላቹዳፊ ነገነ ሳኒ ከበቺ ሱቆ ፈከንጀረን ኦቦ መስፍንጌቱ ሂሪሪ ባሚሌ ነጋ አንጡምረሙ ኢሳይብ ሰኒጅሩ ኡምባን ከኛ ከመጋላ ዱከሚ ትበላለ ፈና ከነበቲ ሂርማቸ ትበጅራ ከነ ከሰቲ ሂሪራከነ ከሰቲ ማሚናን ደርበጎን መጋላ ከኛፊ ድበቶን መጋላ ከኛ ዳብሉ ቃረን ወን ራያይ ሰብይ ከኛ ቸና ዳበና ጀዱ ከነር ማታ ፍረንታው ሳቲ ሂሪሪ ባህሚኩኒ ዳም ሰለመቀ በከንጀረን አሞ ኦቦጌታቸው ባልቻቲ ኦቦጌታቸውን አከጀረንቲ ሐዋስኒ ሂሪረ ከነበይ ገበተኮን ጎቻ ሐማ ጀቀኒቲኒን ዋመንከን አደብሊ ሰባሳ ኡመተ ትግራይ በላሌ ፈቹዳፊ ተርካንፊ ሁምኒ ፌደራላ ትግራይ ረቲ ፉደቴ ደገሩ ደጀረኒቲኒን ጅሩ አስከሰቲስ ሐዋስኒ ሂሪረ ቆፈበው ሶንቴን ቱምሶተ ገረገራ አክራወቴ ለሂመን ኦቦጌታቾን ሂሪራ ማለማ ከቦጋማ ተኮን ሞርሚ ገማ ተኮን ሞዴገር ፈቀብ ደገሩ ታፊ ሂሪራ ቱባአኔ ጅራ ማማጋሎ ተኩርጉታፊ ጎዲና ቁራፍሪስ ማጋሎ ተኩራርሰን ጎዲና ናኖ ከኔ ከሰጅራን ከሰት ቢፋደደ ኢን ሂሪሪ በየጃ ሂሪሪ ኩንና ራያ ጅትገር ቢያ ካራከበኛ ቲንስ ኩምናኒስ ዋንቀም ዱና ደገሩ ካምላ ጅረኒ ሳንጋዋን ገራገራ ሆሎታ አልማፍታኒ ፊ ዋንቶ ተነኒ ከሙ ዮሮ ድሬት ቦቦ ዋርገቹ ሊሰርጅራ ተጣንጋ ከን ለካሙ ኦፊ ለካምኒ ከስማ ማለካኒስ አይነ ዲፋኒስ ሜደገርሰቶቹ ዳኒ ፈላሪ ደራ ከነዛ ትራዳኒ ሄልዚ ጎን ተከገከሰን እንደቱ ካራናጋቲን ተወረበ ሁሉ ገራማ ነሳንት ዲበኒት ጅፍ ገርጋርሱኒ ሐዋስኒ ሂሪራ ከነን ወልቀበቴት ኒንታስ መለቃፊ
akaaku garagaraatiin kan tumsaatiin ture yoo ta'u ammatti hangi isaa kan hin beekamne ta'u hogganaan biiroo bulchiinsaa fi nageenyaa oromiyaa obbo Geetaachoo Baalchaa dubbataniitiin hin jiru. Koreeleen bakka hundatti iyyuu qindaa'an waan jiraniif isaan kunniin dimshaash gabaasa yeroo dhiyeessanitti kan ifoonfamu akka ta'e illee dubbatan.